السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو dhaggeeffattoota hordoftoota maatii keenya warree Harargee Channel 2 taatan hundinuu akkam jirtan nagaa fayyaadha. Wallahi chaanaalii keenya siigaltee maatiiwwan keenya gaggaarii kanaatu subscribe godhuudhaan nu bira dhaabbachaa jira. Ammallee subscribe godhaa, nu bira dhaabbadhaa, nu jajjabeessaa. Isin nu jajjabeessinaan waan fooyya'aa qabannee dhufuu dandeenya. Kanaaf galatooma. Ummanni keenya beektaa, ummanni Oromoo kun yaa ummata keenya ka Oromoo, yaa ummata goggoota, yaa ummata beektoota, tokkummaa keenya jabeeffannu, walirra duuluu haa dhiifnu, wal xiqqeessuu haa dhiifnu, maqaa wal balleessuu haa dhiifnu. Yeroo roorroon nu dhufte roorroo walii gammadu osoo hin taane waliif haa dirmannu. Yeroo rakkoon nu dhufte rakkoo waliitiif gammadu osoo hin taane rakkoo waliitiif wal bira haa dhaabbannu. Diinarra duuluu dhiifnee nuti walirra duuluun Oromoodhaaf kufaatiidha malee bu'aa takka illee hin fidu. Oromoo yoo gandaan wal qootte, yoo gosaan wal qootte, yoo naannoo wal qootte Oromoodhaaf kufaatii hamaa fi salphina hamaa fida malee waan takka faayidaa wanni inni nuuf hin jiru. Kanaaf yaa ummata keenya bal'aa, waliin qoodinaa, amantaa waliin qoodinaa, gosaan waliin qoodinaa, gandaan waliin qoodinaa. Kanaaf tokkummaan keenya jabeeffachuun barbaachisaadha. Roorroo yeroo dhufte yoo nuti tokkummaadhaan jabaanne malee diina firraa dhorkuu hin dandeenyu. Wanni ummata keenya ka Wallaggaatii fi dhumaatii ummata keenyaatiif sagalee ta'uu dadhabneef, wanni bu'aa fiduu dadhabneef nuti kanaatu gandaan wal qoodaa jira, gosaan wal qoodaa jira, naannoo wal qoodaa jira. Ummanni gandaan wal qoodu, ummanni gosaan wal qoodu, ummanni naannoo wal qoodu, ummanni tokkummaa isaa balleessuu irratti dalagaa jiru diina firraa dhorkuu hin danda'u. Ummata keenya ka miidhamaa jiruufis sagalee ta'uu dadhabnee torbee tokkoof iyyineetuma diinni ummata keenyaa, qalamuun ummata keenyaa lafatti hafee jechuudha. Kanaaf yaa ummata keenya bal'aa, tokkummaa haa jabeessinuu, obbolummaa haa jabeessinuu. Warri chaanaalii yuutuubii qabdan, warri tiktook qabdan, jibbaa warra hafarsu filis jibbaa dhiisaa. Jaalala labsaa, tokkummaa labsaa, obbolummaa labsaa, wal gargaaruu labsaa, wal bira dhaabbachuu labsaa, sagalee walii ta'uuf labsaa. Kana haa labsinu malee waan ummata keenya gargar baasu, facaasuu, raabsuu, warra sarraabsuuf humna taanee siigaltee Oromoo tana qoqqooduun yoomiyyuu taanaan nuuf kufaatiidha malee faayidaa tokkollee nuuf hin fidu. Kanaaf ummanni keenya tokkummaa ummata keenyaa, roorroo ummata keenyaa, laafina ummata keenyaa itti ilaalu osoo hin taane jabeeffachuutu barbaachisaa. Fayyaa ta'a. Harargee Channel 2 kun chaanaalii keessanii subscribe godhaa, share godhaa, waliin gahaa. Galatoomaa, fayyaa ta'a.